Hanga harmichi kun heerumtu. Horteen tee nama 773. Mata 130 ga'eensa. Qarshii 15n sangaa bittee. Dubroo biyya teenyaa taankii warra walloo jedhe. Haala biyyaa wallaallee ofirraa jalleessa. Asii dirree dhawaa miillaan. Miilaan walla. Tigireen hin murtu kanaan. Ammee Ibroo Roobaa jedhe. Aammee Ibroo Roobaa Ibroo Muusaa. Ibroo Roobaa Muusaa. Eh. Umriin tee waggaa meeqa? Amata 130 ga'eensa. Waggaa 130. Eh. Qalaata jechuun duratti qalaata qonna. Horii isaanitti isina. Qoraan cabsinee jalan qopheessinaaf. Horbeessoo asii guddifnee nu buqqaasan jennee jenne bakka itti guutaan nu qabnu jenneeti. Abbaa lafaa waa. Abbaa lafaati. Abbaan lafaa. Gaafa Haile Sillaasee jechuudha. Gaafa Haile Sillaasee. Haaya. Haile Sillaaseen warra isaa wajji Xaaliyaan dheessee Keeniyaa ba'e. Haya. Dachii lafa jirtu barbaaddadhaa ta tirfiidha. Haya. Ta garaadaatis ta garaada irraa hafte barbaaddadhaa. Haya. Saniifuu nama gooftaan keenya eega biyyaa ba'e nuti hin teenyu baatanii nu wajjin dhuftan. Maal jedhanii aanatti masakkarsiifadhaa. Akka garaada barbaaddadhaa fudhaa jee. Gaafa bahu ishii baqate. Gaafa inni Gaafa baqate. inni deemu san ati Na hangam wajjin taate? na wajjin biyyaa ba'a guddaa dardara Dardara. qaceelloodha ammas dardara qaceelloo Gaafa kam Haile fuute? Sillaasee kakkanaa kakkanaa jechuun ni beeka. Agartee isa? Ani moo Haile Sillaasee moo yaa araba fakkaata qalla mallayyoo sin kaasu goofare filatee deema wallahi billahi Haya. diimaa qallaa bareeda. Eessatti Amma agartee boo gaafas? amma boo hayi Gabriel hin dhufu. Gabriel dhufuu ture. Gabriel dhufuu ture laal akkana jecha akkana jecha warra gamaa gamana jiru laal akkana jecha. Ati gaafni ati fuute gaafami gaafa sanii? Gaafni an fuudhe sayita biyyoo jedhanii eegaan ture ture bilchaadheen fuudhe sayita biyyoon gaafa daloo jiru. Daloo. Daloo jedhanii gaafa walli muka fannisanii bira kutan san fuuni kiyya gaafas. Sayita biyyoo dhaquu turtanii? Hin dhayne lakkeen. Haya. Hin dhayne. Amma warri gaafa san wajji dhalattan Hin jiru. tokko hin jiru. Wallahi hin jiru. Nam tokko. Barbaadaa na fida. Nama gaafa san wajji dhalattan. Meeqa fuute? Ani lamaan fuudhe. Lama fuute. Ilmaan meeqa dhalte? Ilmaan tanarraa dhumtee wajji wanni jira. Wanni jira namni Dhiira ja'a fi dhalaa shani wanni jiraate ta dhumte gaa aadaa miti ni jaa. Dubriin nama afur moo nama shani gaa. Waliigala Wali. hogguu wanni ati dhaltee fi wanni ilmaan kee dhalan hangam takka ni ta'a? Amma gaa Eh. haay amma ijoollee dubartiitii jirtu utuu mana taasisaa dhufee katabeen jee ati meeqa dhalte alhamdulillahi haa dhiiraatiinis ka dhalaatiinis nama 173 godhe ani ni jaamne wallahi hin beeku gaa. Wanni amma horteen tee nama 773 Sadi. waanuma sirraa oomishame. Waanuma narraa oomishame. Maasha Allah maasha Allah. Wallaahi wallaahi. Ilmaan hedduu horte. Ilmaan hedduu. Ammallee umrii si haa dheeressu. Aamin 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 aamin. Gaafa ijoollee maal faa yaadattamee ta ijoollummaa teetii? Ijoollummaa. Amma tapha ijoollee jiraami? Tapha ijoollee jira. Isin gaafa keessanii maal faa Golollee jettanii? golollees akkana tolchineeti. Sirri jedhanii achi dhaabbatanii akkasitti daawan. Yoo bira kutu ammas laal dirma akkana tolfanna laal. Akkana akkasitti dachiffita. Dachiffita akkana gommamaa manni gommamaa achi keessa naqachi dhaabbatee kumasa akka naqe rattaamee. Taphni afaaniin taphachuu turan ni jira? Ni jira. Maal faa? Hayi hanga waa qaba. Ka maal maal faa maal yaadatta? Baay'ee. Ka afaaniin taphachuu turtan jettanii. Eh, Shaggooyee taphattanii Taphanne akkamitti taphattan gaafa? Kootanii waaddannaa ashiitaa boqqolloo Haya. dubroo biyya teenyaa taankii warra walloo jedhe. Koottaanii waaddannaa ashiitaa boqqolloo dubroo warra biyya teenyaa Taankii warra walloo. taankii warra walloo. Dubraa dardaraa taphataa? Dubraa dardaraa taphata. Shaggooyyeen gaafasiisan ta'a akkam turte? Dachi dhiitan. Dachi dhiitan. Dachi dhiitan. Akkami salfii galtanii dhaabbatan? Salfii gallee akkana tarreetti. Akkana tana. Harkaan waliin qabdanii? Hin qabnu harkaan wal. Shaggooyyeen harkaan qabdu Shaggooyyeen jechuudha. jirtu hin jirtu. Ahaa. Waan akka mirrigaa fa'aa jechuu turtanii? Mirriga ni beektaa? Mirriga. Mirrisuu jechuudha. Mirriisuu ee. Mirrisuun gaa nama gartee gosti nama si dhuftiin yogguu gosti si dhufte namichi ulaa beela lama qabaa beektaa. Amma gosti yogguu dhufte ulaa bani jedhaniin nurraa ol seenuuf beekte akkana jettee beela lama qabaan mana siitii fi mana masaanuu san bira qotte. Amma gurraata nyaatan jaartiin gaariin gurra jaarsatti goote jedhe. Jaartiin gaariin gurra jaarsa gootee. Itillee batala gootee balala gubbaarra gootee jedhanii. Jaartiin hamtuun gurra jaarsarraa murte. Ciqilee lamaan buttee qarmaammee lamaan kutee qarmaammeen ulaan isiitii fi taan jiddu. Gartee? Amma gaafa keessanii sani amma laal bara kana silkii jira. Moobaayilaa jira beektaa? Namni amma Hin beeku amma moobaayilaa. Amma gaafa kana wanni jiru yeroo tana jechuun amma namni wal jaalatu bilbilaa jira ka walirraa fudhatee walii bilbilee jaalalatti walii himatee san booda wal fuudhu. Gaafa keessanii hogguu fuutan dubra akkamiin wal qaadhimattan? Dubra kadhateetu manninis akkasi kaa. Haasofni jiru? Sii fi qaadhimaan ta'e wajjin haasoftan? Naasa walitti qaadhimaa harkuun ni bada isiin ni baddi. Wal arkan. Humna harkan guyyuma fuudhu harkan. Guyyuma fuudhu harka. Aadaa isa gasodheessa abbaa. Umrii meeqa fuudhu turan gaafas? Umrii amata 25. Akkana fuutan. Dhalaanoo amata meeqatti heerumte? Dhalaanis amata 18 19. Hogguu geesse. Egaa harmi jige harmi jige. Harmi jiguu qabaa? Hanga harmi jiguun heerumtu? Hin heerumtu. Haya. Safuma hodhatte. Safii. Safuma hodhatte qalamsiisaa fi qarabaa fi hatti nyaattu hodhatte dooniyaa sadii fa guutte woo akka alambaan. Haya. Amma maallaqa keessanii akkuma adala irraa bitanii nama. Hin jiru. Amma daaba faatti bitaniiti. Hin jiru daabni. Haya. Maariin gaafa san akkam ture? Maarii. Maarii waanuma qabdu sii godha. Hallayyaa waan koran jaldeessa malee. Hallayyaa waan koran jaldeessa malee. Shanyii waan qotan baddeessa malee. Shanyii waan qotan baddeessa malee. Haala biyyaa wallaallee firraa jaldeessa malee. Haala biyyaa wallaallee. Firraa. Calleessa malee. Firraa callisa malee. Calleessa malee. Calleessa malee. Irraa callisuu malee jechuudha. Kana yoom jettan? Gaafam jettan? Gaafa shubbisanii kana jedhan. Hogguu taphatan jechuudha. Hogguu shubbisanii. Amma gaafa dursan lolli calanqoo isin dura tu'ee miti? Nu dura nu dura nu dura. Maal fa'aa dhageessan mi'aati waa'ee lolli calanqoo san fa'a? Nuti maal dhageenya? Maal beektu? Oduun guurru ayilii hin qabnu gaafa sanii. Oduun nu guurru. Namni baratu gowwa jettan isin. Gowwa jaan namni baratu. Gowwa. Afaan meeqa beektu? Afaan an tokkichumaan siin haasawaan. Afaan Oromoo? Qofa? Kana bicha. Afaan Amaaraa ta'u? Hin beeku hin beeku. Hay gaafa abbaa lafaa san hin barree? Hin barre hin barre. Waa ilma ta'ani. Irboo galchinaaf. Abbaan lafaa naannoo tanaa eenyu ture gaafas? Shaalaqa Asras jedhanii. Asras. Asras jedhaniiti. Dhala 9 qaba kana wajji. Dhagootuu dhageenya. Jireenyi gaafa keessaniitii fi ka ammaa kana kamirra bareeda? Gaafa keenya waan irra kashaa. Rakasha dur. Waa xiqqishumaani. Sangaa eegee seente ka deemuu hin dandeenye. Qarshii 10 bitta. Haya. Qarshii 10. Sangaa guddaa kan. Sangaa guddaa hoolallaan deemuu dhorkee gama gamana jiru. Qarshii 10 bitta. Qarshii 10.